Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii guys? Nagaa fayyaa, wallahi alhamdulillahi rabbil alamin. Sagantaan kiyyaa akkuma itti fufetti, maal isinitti fakkaate? Akkuma itti fufetti jira. Amma maal isinitti fakkaate? Manni tun mee ilaalaa, hin bareeddi, hin bareeddu? Wanni irraa beeku hin jiru. Mana tana nyaataa fi nyaata keessatti qopheessuu barbaada. Kunoo kana teebilii kana wannoof qopheesse. Teebilii kana maal isinitti fakkaate? Wannoof qopheesse. Ganaa ganaa garuu decoration wanta adda addaa itti go'aa. Iddoo nyaataa, iddoo nyaataa maal isinitti fakkaate? Garuu guddaadha na fakkaate. Nyaata gosa hedduuti ani ka qopheessu. Nyaata aadaa gosa hedduu, nyaata kaan immoo biffee qopheessaa. Dheeraa garuu baxaamitti dheeraa ilaalame dheeraa. Sagantaa kiyya qophaa'e immoo na jajjabeessallee hin jirtanii. Isin qoya roozaan jaalattanii maal taatan? Ka roozaan jaalanne oonnuun jaalatu heddan. Innaa maal isinitti fakkaate? Kilaasii tana akkanatti biffee irratti qopheessuu fi mana nyaataa bakka biffee itti qopheessuuf akkanatti sirreesseetiin hin jedhee. Akkam yoo isinitti hin bareedin? Garuu kilaasii birallee hin qaba, jijjiiruu hin danda'a. Garuu kilaasii numaan jettu saddeedha. Waan kana ta'eefiin isiniin jedha. Wallaahi dadhabe, wallaahi hiriyoonni tiyya gaafuu na gargaarte. Yaa saalfa'a yeroo tokko tokko beektani. Nyaata aadaa keessaa immoo ani nyaata gara gara keenyaa ka beeku jechuu, nyaanni gara keenyaa ka aadaa micciirraa, caccabsaa, micciirraa, caccabsaa, halaqanaa, tokko immoo maalinni iyyuu garuu baay'eedha. Wannoo aqeetiniin hoteela jira, ka aadaa bichaa ka qopheessutu jira beektanii. Hoteelli sun nyaata aadaa bichaadha ka inni qopheessu. Waan ati barbaaddarra naan jedha. Immoo yeroo san gizee mara boraatoo maalii jettu tokko hin beeku. Boraatoo san an ofii hin beeku, akkaataa itti go'anillee hin beeku. Nyaata Arsii unkaan hundaa hima go'a, nyaata wannu isaanii kana hin beeku. Boraatoo kana wanni hojjechiisuu hedasanii fakkaate, achumatti gaafadheetiniin si hojjenna naan jedhanii achitti hojjechiisuu hedaan isiniin jedha. Ishii daawwattoota kiyya, wallaahi namni roozaa jaalattani, namni roozaa kabajjani, jajjabeessaa. Yoo na jajjabeessitan anillee yoo isinirraa haamilee argadheetiniin jedhe, baqa dalagaa gaarii hojja'a beetanii. Erga hin hojja'a je'eetiniin itti amaneetiniin itti seeneetiniin jedhe jechuudha. Hojjechuu qaba. Erga amaneetiniin itti seeneetiniin jedhe hojjechuu qaba je'eetiniin yaada. Waan kana ta'eef jechuudha. Isin warri roozaa jaalattan bakka argitanii share walii go'aa, sirriitti isinillee dasaa jedhu hoo sagantaa kana. Immoo tokko immoo waan haarawaa tokko itti makuu barbaade beektanii. Amma maal isinii fakkaate? Roozaa ishee roozaan roozaa qopheessee ka roozaa haa jiru. Amma itti yaannan immoo akkamitti roozaa waameetiniin roozaan hin dhufti miti? Roozaan hiriyoota qabdi miti? Hiriyoonni roozaa kun immoo oonnuun eenyuun fa'a? Kulanii akkamitti hambisa ka jedhu yaade beektee. Kulanii akkamitti hambisuu danda'a? Deebi'eetiniin immoo akkamitti kulanii hambisuu danda'a? Akkamitti muktaariin fa'a, jadiidiin fa'a? Erga xaaruun kiyya naan dhoole, amma paaspoortii illee kennamuu jammarame natti fakkaate. Erga yaa qopheessuun kiyya naan dhoolle, hundi kunuu YouTubera jaraatii tiimii tokko. Inna amma gizee lama yonnoo caaltuu, caaltuun waan deettee jirtuuf caaltuu waamuun kiyya dirqama guddaa beektanii. Caaltuu waamuun kiyya dirqama guddaa waan ta'eef jechuudha. Amma maal isinitti fakkaate? Caaltuu waamuun kiyya dirqama guddaa. Caaltuu hin waamu dirqama qaba. Waan kana ta'e walumatti yoo godhe hoo? Amma jarrillee maal isinitti fakkaate? Yoo wannoo ta'eetiin hin jedhe, yoo amma wannoon kun dhufeefiitiin hin jedhe, kana maqaan isaa maalinni, paaspoortiin kun dhufeef yookiin gara dura dhufanitti deebi'uu danda'an. Eessa jechuun biyya isaan dhufan san himanitti deebi'uu danda'a. Waan kana ta'eef jechuun jarri kun tiimii tokko, YouTubera tokko. Eenyulleen, eenyu maqaan isii, kulanilleen hiriyyaa roozatii. Roozaa bira hambisuun natti ulfaate. Innaa muktaarillee maatii isaa waliin, caaltuu waliin, beebii waliin, baqa maaliif isaanii Roozaan teennallee haruusa waan taateef caaltulleen waan deettee jetteef akka ani akka ofii beekutti akka aadaa keessatti beekutti innaa jarri lamaan jarri sadiin kennaa addaa qabanii kaanniniif unkaan homaan qopheessine akkanuma affeerramaa isaaniif kennaa addaa qopheessee jira addatti ka beebillee amma booda isin argisiisaa xaqallaleetiin waraqaa sixootatiin jechuudha. Beebillee ka beebillee ka caaltullee innoon akkanumatti muktaariin wallaahi in saalfa agaru caaltuu bismillaahi rahmaan rahiim silaachuu aqee gaaf garuu isaan rakkinna kiyya hin beekan akka barumsaan ani biizii ta'e rakkinna kiyya sirriitti beekanii beektanii isin hin beektan isaan hin beekan isaan waan beekaniif na hubatanii Silaa baadiyyaayyuu ka deemuu qabu natti hin tolle tarmii kanarratti bexaam itti biizii ture akkan isiniin je'a yuutubaroota kiyya hiriyoota roozaa hundi keessanuu jechuu waaminsa isinii godhe affeerraa roozatti irratti isin affeeree jira affeerraa roozatti irratti jechuu affeerraa sagantaa xiqqoo qopheessee fi amma walumatti qabee jechuu hundaa addaan hin baasu seenalleef argitanii yaadannolleef akka kaayannu jechuudha. Amma yuutubaroota hundaa amma wanni hundi baasii kiyyaan honna takka hin yaadina. Karallee honna takka hin yaadina. Asitti illee ila gibbiin kiyya nama 40 nama 200 3 hin bulcha miti. Wanna takka hin yaadina. Bakka firii taatanii akka isin ofirraa injooyii gootanii bashannantan barbaada malee wanta takka hin yaadina. Ani qophii kana itti yaadeetiniin dalage. Namnis dalagi naan jedheeti miti. Ani itti yaadeetiniin dalage. Ani sagantaa bal'aa tokko qopheesseetiniin jira. Na warri waaminsa go'uuf kolanii hiriyaa Roozii Muktaarin maatii isaa waliin beebi fi caaltuu waliin jadiidoo Onnuu maanii gurbaan sun bannaa taachuu woshee maan woshee maanillee ka biraa immoo abbaa daraartuuf haadha daraartu le akka sagantaa ani rooza affeerraa aruuza teenna qopheesse irratti akka naaf dhuftan Kabajaa isin gaafadha, isin jaaladha, isin kabaja iddoo guddaa isiniif qaba. Innaa wanna takka enjoy haa gootaniif bakka haa sirriitti isin bashannantanii enjoy ofirraa gootanii fi homaa rakkoon takka hin jirtu. Guyyaa akka roozan natti himtetti guyyaa roozatti toletti an garuu samoonima kanatti of dura qormaata waan qabuuf samoonima kanatti xumuruu barbaada. Haala kiyya mara xumura'ee waan kennaa hunda bita'ee waan hunda xumura'ee tiniin jedhe har'i jum'aa ammallee gabbayee tiniin mana aadaa nyaata aadaa deemaa yoo dhaqee tiniin jedhe isinii waraabaa asuma jira dhiyooma kana jira hamaltan jedhama iddoo san jira innaa mana nyaata manatti qopheessuu hin danda'u micciirraa mana qopheessuu hin danda'a marqallee hin qopheessa marqi dirqama akka aadaa keenyatti marqi hin qophaa'e waan ta'eef isa manumatti qopheessa homa san hojjetama waan ta'eef jechuudha homa takka rakkoo hin qabu Waan akkanaati isiniin jedha. Narraa hin hafinaa, narraa hin hafinaa. Qophii ani obboleettii teenya jaalatamtuu, kabajamtuu. Wallaahi mucattiin sun ana das na jetti. Ile lubbuma tiyyarraa isii jaaladha. Mucattii qabbanooftuu, mucattii raahmata. Isii anunnuu isii jaaladhuufi. Innaa homa takka rakkoon takka hin jiru. An itti yaadee itti amaneetiin sagantaa kana waan hojjedheef jedhu jechuu abbaan fe'ee yuutubaroota biraatu jechuu hin beekuuf malee osoo itti makamaniitiin naa ufanii das na jedha. Amma odoo fagaatuu baate jaafee tuubii tokkollee akka salphaa hin jaaladhu. Odoo kunneen illee itti makameetiin naa dhufe baay'ee natti tola baay'ee das na jedha. Waan kana ta'eef jechuu Hadaraa keessan waamicha kiyyarraa hin hafinaa guyyallee asuma irratti viidiyoon gad isin dhiisa maaliif rooziin xiqqoo isii wanna isiin bakka sagantaa caallee go'aa waan jirtuuf isii waan ittiin mijaa'inii fi ani rabbi jedhe guyyama lamaa sadii keessatti ani qophii kiyya muluu xumuradhee jira qophii kiyya muluu xumuradhee jira innaa qophii bal'aa isin hin yaachisinii tiraanispoortilee wanni hundinuu itti yaadee godhe anarraa waan ta'eef isinuu Warqiiwwan kiyya mataa gubbaa na jirtan isin jaaladha isin kabaja iddoo guddaa isiniif qaba. Garuu jechuu koo kana jedhu warra isin warri asirra jirtan hiriyoonni Roozaa hiriyoonni Muktaar yoo sagantaa isaanii hin jajjabeessin yoo sagantaa isaanii hin guddisin yoo isaanii bira dhaabatin ani maqaa isaaniitiin ni miti ka socho'aa jiru garuu isaanuu isin taazzaban isaanuu isin laalan Innaa of laalaa, of laalaa, of laalaa. Viidiyoo kana haga dhumaa laalaatiin xumura. Har'a yaa Mana iddoo nyaataa iddoo biffee itti qopheessu kana isin daawwachiise. Ganaa decoration asirratti hojjetamu hidha mucaan hojjetu tokko hin jira gati malaafaan naa hojjeta. Innaa isa mana kana guutuu hojjechiisuu heda. Maaliif tuni manuma nyaataati. Duraanumaa duraanumaa normally manuma nyaataati jedheetiin hin hojjechiise yeroo hojjetamtu jechuudha. Manuma nyaataati jedheetiin hin hojjechiise waan kana ta'eef akkuma jiru jirallee rabbi hojiin najjeese alhamdulillah rabbil alamin hiriyoota kiyyaaf jedhe yoo dadhabe waan fedhe yoo ta'e uummata akkanatti hin fakkaatu isin jaaladha isin kabaja muktaaroo fi muktaaroo dhiifama muktaaroo keenya dhiifama guddaa isin je'a caaltuu sila maal je'anii uguruu yaa eessa ulfinnare fira tokko na ta'aniif uguruu hin finnu waan akkanaati isin je'a amma mucaan dubrii ka sa'aatii si dhufa naan je'e ani ofii amma daddafeetiniin mana nyaata aadaa san dhaqeetiniin waan na barbaachisu talabadheetiniin dhufaa isiniin jedha. Nyaata boraatoo jedhamu kana waan isaan beeku garuu isa sagantaa kiyya keessatti mul'atuu qaba. Jechuun jaarsi Roozaa Aabbin hiriyoota kee waan feete nama feete nama 5 ta'ee 10 ta'e 15 ta'e waan feete confidenceiin fidii koottu no problem I'm sure. Innaa akkas isiniin jedha maali naan jettarree yaada keessan comment share subscribe jaran maal taatan maal taatan hayni roozaaf isin qabdan kanuma jabaa. Yani wallahi amma kunoo katamaa ba'uuf deema. Maashaallah tabarakallah warri shaashee sirriitti ashaashee kana fakkaatti shaashee ilaalamu. Maashaallah nama. Shaashee ilaala waan fakkaatu masaa oh my god. Shaashee ilaala shaashee ilaala wallahi. Shaashee namatti tolti. Bareessaa gaafadhaa bareeda. Iddoo jajjabduu turuma tarra. Iddoo mana masmarri kana turaara. Kun makiina meeshaa meeqa fooq ilaale. Fooq ilaale kennallee jira kama abbaa bichaa ilaalaa Eessa biyyi keessan qofa maa? Jechuun mee biyya of jajju sani argisiisuu barbaade. Shaasheen tana fakkaata. Shaasheedha shaasheedha guys. Guys. Haya.